Katti fayyadattanii fi katti gorfamtanii duudhaa jedha. Jimaa yoggaaniifi taate fawaakiha jedhama. Nyaata qananiidhaa jechu. Nyaata qananiidhaa jedhama. Inni waa haalaal haalaal godhu, ka waa haaraam haaraam godhu huwa Allahu azza wa jalla. Rabbii guddaadha malee ilma namaatiimi. Wanni Rabbiin haaraam godhe irraa fagaatu qabna. Waan Rabbiin halaal godhe immoo hoo itti fayyadachuudha qabna. Jimaa taanaan bu'aa isaatiitu akthar irra hodduudha, kasaaraanumaa hun qabu bu'aa malee. Bu'aan isaa yoo gurgurattees maallaqa, yooniif immoo qamaatees nyaattees nashaaxa irraa fuuta. Akkasuma kulliin nyaataa dhugaatii jiruu lubbuudhaati, nashaaxa irraa fuuta, hayaatatti qabde jechu. Amma warri haaraami ju'u khasaara qabaa, dalaga nama dhoorkaa, huji nama dhoorkaa, jiruu ammoo usraa haaskaa wajjin jiraachuullee hin dandayuu jedhan. Keessuma dubbumaa keessan galiniifi malee dalagaa naman dhoorku. Yoo nyaattee qamaatehi dalaguttillee nashaata qabda, mirqaana qabda. Akkasuma limmata nyaattus yoo nyaatte jiruullee qabaatta, mirqaanaa nashaaxaas qabda. Nashaata qaba malee hifannaa deemsisa malee, machummaa jechuun bar mammaraachuu jechuu. Si mammaraachuu laal inni. Mammaraachuu jechuun mammaraattee haateefaa hamtuudhaa barbaaduu. Jaartii fi isii addaa wallaaltee. Obboleettii teefaa hamtuudhaa barbaaduu. Jaartiin gargar wallaaltee. Akkaataa san jimaan hin qabu. Namni qameheetiin lulluuqqadheetiin ol ka'uu dadhabe haju dhagayameenuma hin jirre. Jimaa qameheetiin lulluuqqadhee mammaraadhee humaa addaa wallaale namni ji'u hin duriis hin jenne, ganaallee hin ji'u, ammallee hajee hin jiru jechu. Shee'ii takka haaraami jechuu dura maal irra murteessina jechu laal. Alhukmu ala shay'i far'un min tasawwurihi jedhan. Alhukmu ala shay'i, halaalii haaraam murteessuun, far'un an tasawwurihi. Eega isa sawwartee beeyte. Maal nama godhaa, maal namaa godhaa eega beeyte. Ol qabdee qaqqabdee miicee micciirtee rakkoo inni fidu hodduu mi'a bilmi'atti hoggutti dhaqqabde hogguusi waan jettu jetta. Sanuu quraana hadiisa irraa yoo hujjaa qabaatte. Ammoo edoo isuma kanaa hin beeyne, rakkoo inni fidu bu'aa inni fidu edoo gargar hin beeyne, akkanuma nama garihii haaraam ja'a jecha jechuun waan nama qaanfachiisaati. Gaaf tokko ulamaan biyya takkaa ulamaa biyya takkaatiin akka jette, jimaan kun haaraamii jedhaniin. Ulamaan Su'uudii ulamaa Yamaniitiin haaraami jedhaniin jechuudha. Faqaalat, ulamaan Yamanii akka jetteeni, sa isin yaa ulamaa Su'uudii jimaa kana beektuuhi, sa baalaan nyaadhama moo hidda isaatiin nyaadhama moo Midhaan isaatii nyaadhama moo maqoo quncee isaatiin nyaadhama jennaan, faqaaluu, ulamaan Su'uudii akka jedhan, nahnu maa nadrii, hin beynu jedhaniin. Idan saahibul beyti adraa maa fi beytihi jedhaniin. Abbaa manaatiin waan mana isaa keessa jiru beekaa. Nuti jimaan biyya teenya jira. Bu'aa khasaaraa isaa waan fidu nuutu beekaa. Bu'aa malee khasaaraa inni fidu hin beekne, ittillee hin dhaqqabne. Dura isumaahuu bara'aa jedhaniin. Sheekhul Usaymiiniin rahimahullahu akka jee, waan jimatti rarra'u biyti jimaatis ulamaadha qabdi. Ulamaa warra biyya jimaatiif haa dhiifnuuhi jee jechuudha. Kitaaba isaa keessatti. Ulamaa biyya jimaatiif waan jimaan je'amu yoo dhiifne bareeda je'amaa jeen. Nama beekuutu alhukmu ala shay'i far'un min tasawwurihi. Eega beeytee, ol qabdee qaqqabdee, miicee micciirtee, waan inni bahu agarte boodaahi halaalii haraaminnaa murtee murteessuu dandeesse jechuudha. Akkasit duuba obboleeyyan Islaamaa, jimaa hoggaanii fi ja'an warri haraam ji'u, hirriiba nama dhoorka faa ja'an. Addunyaan guutuun tun jima nyaatti, rafteetuma hirriibaa kaatii bar. Haaskaa wajjin galuu nama dhoorka ja'anii. Addunyaan tun irra guddoon sii jimaa qamaateetuma dila namaa kana hortee bar. Warri haraami juukka ja'an, nama macheessa, nama mammaraachaa ja'an. Farshoo fakkaataa ja'an. Haashaa lillah, farshoollee hin fakkaatu. Farshoodha jechuu Rasuuliin akka ja'an, kullu maa khaamara al-aqla ay satarahaa wa fattara al-badana anil amali ja'an. Waan surrii garagalchee halkanii guyyaa nama wallaalchisu ja'an. Waan qama nama qaama laaffisee ol ka'uu dadhabdee fincaan sagaraa geeffachuu nama dadhabsiisu ja'an. Edoo gallaaltee jimaa kana humna sii ida'a, nashaaxa sii ida'a malee ol ka'uu sin dadhabsiisuu bar. Amma surri sii ida'a malee jaartii fi haadha addaa sin wallaalchisuu bar. Jimaanii fi farshoon beeynahumaa bownun ba'iid, garaagarummaa guddoo jira jechuudha. Amma war barattoota taati. Lulluuqattee hoggaanii fi kitaaba katabuu seente. Ilaa fajritti, yoo maghribaa ishaayii sagaddee katabuudhaan yoo seente. Harfii takka harfii takkatti ni daatuu bar. Harfii takka hin jijjiirtuu, hin baddaltuu bar. Farshoo dhuganii mee waa katabi jennaan, haashaa lillah. Tanaafuu obboleeyyan Islaamaa, waan hin beeyne hin beeynu min al-ilmi. Waan hin beeyne an hin beeku jechuun beekumsa Rabbii qooduurraayi. Way namni waa beeku waan beeku haa ji'u. Yoo wallaale immoo falyaqul Allahu a'lam, Rabbii beekaa haa ji'u. Amma dhugumatti nuti biyyaa hadoonneeti. Dhuguma biyyaa dalagaa dhabe jennee, jimaadhaa hojjechiisuu dhoorke jennee, edoo farshootti hin gufanne, edoo sagalgaalummaatti hin gufanne, edoo hanna maqumaa hin dhooyne, biyyaa yaanneetuma jimaadhaa biyya dalagaa dhoorke, jimaadhaatu hormaata kute, jimaadhaatiitu akkaa gara nama dhoorke jennee haaraaminaa isaatiif hirriiba dhabnee qilleensarra baanee itti laffaana. Itti laffaanu hin laffayina. Jimaan biyya dalagaan dhoorkine akka dalagatan godhe malee. Jimaan hormaata hin dhoorkine. Nashaaxa fideeti hormaata fida malee. Jimaan akkaa gara nama hin dhoorkine. Akkaa gara nama godheeti dalagattee addunyaa gaarii irraa arkatta malee. Jimaan ilkee miidhaa jedhan. Bar deeymummaan kunuu ilkeenuma miidha. Wanni oowwituun hundinuu bar ilkee ni miidha. Jimaa qofaami. Jimaan baadamaa kaana haarri eegate ilkee miidhuun isaa ni mala. Walaakinnahu warri jimaan qabnees waa nagayan qabu ilkeedhaan. Warri jimaatiis nam gariillee yoonii fi ilkee dhoorke akkuma sukkaraa fa'a, akkuma deemaa fa'a, tuni waani fardeeyfatanii haraami jedhanii maqanii qilleensarra bahanii miti. Tanaafuu awwaniniin dhaamu. Namni munaazacaa takkaahuu munaa.